ነገ እሑድ ነው። እናንተ ቸርች ትሄዳላችሁ። እኛ ግን የፎከስ ሚኒስትሪ ቡሌ ሆራ ዩኒቨርሲቲ ተማሪዎች የምንሄድበት ቦታ የለም። ምክንያቱም እዚህ ጋር እንደምታዩት አዳራሻችን ምናመልክበት ምናርፍበት አዳራሻችን ዛሬ በእሳት አደጋ ተቃጥሏል። ይሄንን መልሰን ለመገንባት ደግሞ እኛ እስክሪፕቶ እንጂ ገንዘብ የለንም። ገንዘባችን እናንተ ናችሁ፣ አቅማችን እናንተ ናችሁ። የተለያየ ሀገር ላይ ለምትገኙ ተማሪዎች፣ አስተማሪዎች፣ ሰራተኞች፣ ቤተሰቦቻችን ይሄንን ቪዲዮ እያያችሁ ያላችሁት ተበትነን እንዳንቀር ቤታችን እንዲህ ተፈርሶ እንዳይቀር እዚህ ላይ ለታግዙን የምትፈልጉት ልረዱን የምትፈልጉት ይሄንን የአምልኮ ቦታችን መልሳችሁ ለመገንባት የምትፈልጉ ሰዎች እዚህ ላይ በሚታየው አካውንታችንን ልታግዙን። Akkam jirtu hordoftoota keenya hordoftoota gonfoo miidiyaa biyya alaa fi biyya keessaa iddoo garaagaraa kan jirtan fi maatii keenya kan taatan har'a immoo oduu tokko isiniif qabannee dhufneerra. Inni isin immoo akka isin argaa jirtan barattooti Bulee Horaa Yuunivarsiitii manni waaqeffannaa isaanii akka armaan gadiitti argitaniin jalaa gubateeti jira. Egaa manni kun kan inni gubateef balaa elektirikaa akka tasaa mudateen jalaa gubate jechuudha. Meeshaan isaanii manni isaanii teessumni isaanii tokko osoo hin hafin bifa kanaan jalaa barbadaa'ee jira. Egaa barattoonni Bulee Horaa Yuunivarsiitii fookasiin jechuudha amma bakkeetti waaqeffachaa jiru. Akkuma guyyaa sanbata duraa darbee sa'aatii 7 keessa jalaa abiddi qabateen wanti tokko osoo hin hafin manni waaqeffannaa isaanii kana fakkaatu kan isaan keessatti waaqeffachaa turan bifa kanaan kan isin argaa jirtan jalaa gubatee daaraa ta'ee jira jechuudha. Kanaaf egaa namoonni biyya garaa garaa jirtan deeggaruu namoonni dandeessan humni keessan kan danda'u mana akka kanatti jalaa gubate kana deebistanii akka ijaartaniif isiniif dhaamna. Egaa kana hojii wangeelaa hojjechuuf namni kamiyyuu osoo harkasaa diriirsee jenna. Sababiin isaa barattoonni kun qarshii ittiin mana kana deebisanii ijaarratan hin qabani. Bakka waaqeffannaa immoo waan hin qabneef barattoonni kun olii gadi faffaca'anii booddeetti deebi'anii akka waaqeffannaan isaanii jalaa hin banneef namni kamiyyuu waan humni isaa danda'u qarshii humni isaa danda'u waan humni isaa danda'uun deeggaree mana kana deebisee haa ijaaru jenna. Egaa akka informeeshinii garaa garaa qabnutti namni baay'een akka deeggaraa jiru dhageenyeeti jirra. Namni keessumattuu amantaadhaan osoo waliin qoodiin musliima kiristaana osoo hin jedhin barattoota kana haa deeggaruun dhaamsa keenyadha. Sababiin isaa manni waaqeffannaa kun lafa barattoonni keenya jireenya hafuuraa isaaniitti haareffatan, jireenya hafuuraa isaanii immoo itti guddifatanii fi beekumsa hafuuraa isaanii gabbifatanidha. Kanaaf iyyuu maarreegaa amantoonni biyya garaa garaa biyya keessas biyya alaas jirtan akkaawuntii isiniif eerame asirra jiru irratti egaa hamma dandeessan barattoota kana bira dhaabadhaa, barattoota kana tumsaa, jabina ta'aa fi mana isaanii iddootti deebisaa fi jenna. Egaa obbolowwan kun baay'eetti dhaga'ame, baay'eetiin sammuun isaaniis miidhamee jira. Isa kanaaf iyyuu egaa yeroo gabaabaa keessatti manni kanaan olii akka ijaaramuuf shakkii tokko hin qabnu.